بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، كوني درسي كل تربفة، درسي تحفة السنية. درسي كان أندرا كيستي أسماء الخمسة شروط إسي أفرن إلى اللي تره. أفرن تكفان مفرداته دا، lammaffaan mukabbaraa tahuudha, sadaffaan mudaafaa tahuudha, ta idaafaa godhamte tahuudha, afraffaan idaafaan isii tunillee kaya'ii mutakallimeetti hin irkatin tahuudha jenne. San keessa mufradaa ilaallee turre. Insha Allah har'a ammoo mukabbaraan maal akka taate ilaalla, achirraa itti fufne jechaadha. Yeroo mukabbaraa jedhu kana baasuudhaafi jedha, isii musaggaraa taate, tasghiiran qara'amte, tasaggaramte jechaadha. San baasuudhaaf mukabbaraa sharraxe. Gaafa san gaafa saggaramte yookaan tasghiiratti qaraane, alfaada asmaa'ul khamsaa shanan tana hin baati jechaadha. I'raaba huruufaa kana keessa gaafas harakaa zaahiraan arrabamtii jechaadha. Fakkeenyaaf هذا أبي وأخي جن جتال. درة هذا أبوك تري، هذا أخوك تري. اسم مكبرات إسان كان سجرمين سن، أما تصغير قوني وزني فعيلي تقلشني، هذا أبي جنة وأخي، رأيت أبيا وأخيا ومررت بأبي وأخي جنة. قاف قد تسجر حركة ظاهرة أن أربمت جتارا، حروفان هن أربمت جتار. أكسم أمالي مضافة جتوران إضافاته قبدي جتشو سنين. قاف إضافة راجت إسي قاف إضافة راجت أوفر راباسة جتار. Gaafa sanis idaafaarraa yeroo citte harakaa zaahiraadhaan arrabamti jechaadha. Fakkeenyaaf haadhaa abun, ra'aytu aban wa marartu bi abin jennee harakaa zaahiraan arrabna jechaadha. Warroonni hafanillee akkuma kana jecha karoorri isaanii. Qaala ta'aalaa walahu akhun aw ukhtun, akhun jedhee idaafaarraa akkute jechaadha. Idaafaarraa cittee jennaan harakaa zaahiraadhaan arrabamti. In yasriq faqad saraqa akhun lahu, akhun lahu kana. Qaala atuunii biakhin lakum, inna lahu aban, inna lahu aban shaykhan kabiira, abanii kana jechaadha. Gaafasis harakaa zaahiraadhaan arrabamti. Akkasuma وخرج باشتراط أن تكون إضافتها لغير ياء المتكلم، إضافان إسيل غير ياء متكلمتي خجر سنين باسه. غاف إضافان إسي ياء متكلمتي تتاته، غاف ياء متكلمتي إركت جتشادة. غاف كنس حركة مقدرة الربمتي جتشادة، حركة قدرة في مناسبة ياء متكلمتي hin mul'attu harakaanii, garuu harakaa muqaddaraa harakamaan arrabamtii, harakaan sun muqaddaraadha jechaadha gaafa kan. Fakkeenyaaf hadara abii wa akhii, hadaran ficli maadiidha, abiin faacila مرفوع به وعلامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة جدنين. حركة مناسبة يأتيف ضمان قدرمته ضما فدو ددمن جتارة يأتنان فرما تقبض كسرادا كناف، لأن ما قبل ياء المتكلم، لأن ما قبل الياء لا يكون إلا مكسورا جدني. سنيف درقمة جتا قدرون. تقول احترمت أبي وأخي الأكبر، أنا لا أتكلم في حضرة أبي وأخي الأكبر. إن هذا أخي، أنا يوسف وهذا أخي. Fa'alquuhu calaa wajhi abii jedhe jechaadha. Kana shuruuxni amma afran asmaa'ul khamsaa keessatti ummanni ulamaa nuhaata sharraxan jechaadha. Shuruuxni afran amma dubbatamte tun hundinuu asmaa'ul khamsaa hunda keessattuu hin sharraxamti jechaadha. Hundinuu ni argatan. وأما الشروط التي تختص ببعضها دون بعض فمنها أن كلمة فوق قرين أمو دبلة قبدي irratti afranis qabattee dabalata ammas shartii biraa dabalatti jechaadha. Marti osoo hin taane gariin isii sanirraa fuuka kalimaan fuuka laa tucrabu haadha al-i'raaba illaa bisharti an takhluwa min almiimi. I'raaba kana haga miimirraa adda baatutti hin arrabamtu. I'raaba huruufaan arrabamtu kana miimirraa kophaa bahuu qabdi jechaadha. Isiin famii turte, asliin famunii turte, miimii sanirraa haga adda baatutti i'raaba kana argatuu hin dandeettu. Shartii shanaffaatu jechuudha isii keessatti. فلو اتصلت بها الميم أعربت بالحركات الظاهرة. Gaafa miim itti maxxante immoo harakaa zaahiraan arrabamti jechaadha. Fakkeenyaaf, haadhaa famun hasanun, ra'aytu faman hasanan, nadartu ilaa famin hasanin jennee akkanatti harakaa zaahiraadhaan arrabnaa jechaadha. وهذا شرط زائد في هذه الكلمة بخصوصها على الشروط الأربعة التي سبق ذكرها جنان جتشاد. شرطين توني الرت دبلات شنفادا أفرن دبرت الرت جتشاد. لفظي كلمة يوكا فوكا كيست. سنرى أمس كلمان ذولا ذو مال كجنة دبرتين سوني شرطي لما دبلتك أبدي كان الرتي شرطي لما ما إني معنى صاحب تهود ذون تاني ذو مال رجل صاحب مال جتشورا معنى مال صاحب تهو قبتي إسيل لمتا أن يكون الذي تضاف إليه اسم جنس مضاف إليه نسيك إسين التركة تسني اسم الجنس تهو قبا جتشار. اسم الجنس كيسايو اسم ظاهر تهو قبا غير وصف كوصف تهين كصفا تهين جتشار كصفا تهين مالي في إسين معنى صاحبي قافة وصفتي مضاف إليه سيلي وصفته شرطي في كسابات جتشار. فإن لم يكن بمعنى صاحب قافة معنى صاحب تهي معنى صاحب قافته بأن كانت موصولة. فإن لم يكن معنى صاحب تهود أبي جتشارا موصولة أكتهوت فكينا موصولة تاته معنى صاحب هنتانه قافتنا مبنيتاتي جتشارا مبنياتاتي إن أربمتو جتشا كنافو نتري معربات كيس جرا معربات كيسايو وروت حروفان أربمن karoora isaan itti hurufaan arrabamanii fi shuruuxa isaanii waan dubbataa jirruuf baaba teenna keessaa yookaan sharxii teenna keessaa baatee jirti jechaadha. Asmaa'ul khamsaan kana fakkaatti jechaadha. I'raabni isii hurufaan arrabamuu keessatti shuruuxa warroota qabuu fi warroota hin qabne illee hundaayyuu ilaallee jirra jechaadha. Insha Allah kanatti aansinee niyaabaa alif dammaarraa bakka buute akkuma waaw dammaarraa bakka buute i'raaba dammaa argattee jettu san akkasuma alifis dammaarraa bakka buute i'raaba dammaa karoora isin itti argattu ilaalla jechaadha. Niyaabatul alifi ani dammati. وأما الألف فتكون علامة للرفع في تثنية الأسماء خاصة. ألف علامة رفعي تاتي مثنى قفا كيستي جدا مثنى قفا كيستي علامة رفعي تاتي إدو توكو قفتي مثنى ولما كيستي جتار علامة رفعي تاتي فرعي يمان أصلي يمان علامة رفعي تاتي ضمادة. Homa hunda keessatti, mu'rabaat hunda keessatti asliyyummaan harakaatu i'raab, alaamaa i'raabaa taha jechaadha. Sanitti aansee far'iyyummaan huruufni itti aanan jechaadha. تكون الألف علامة على رفع الكلمة في موضع واحد. سني اسم المثنى، مثنى أكا حضر الصديقان جنة. حضر الصديقان، حضرا فعل ماضي لا. الصديقان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف جنة جتة، وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه اسم من المثنى الذي رفعه بالألف ونصبه وجره بالياء، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. نون التنتني تنوين يرو إني مفردة توري، اسم مفرد الرجل تسن الرا بكبوت جدنين جتشار سن قرشوف جتش. أصل نساء صديق توري، صديق كتوري سن صديقان جن جتشار. مثنى جتشون هو كل اسم دل على اثنين أو اثنتين. كوني تعريف مثنات، تعريف مثنات جتشار. مثنى جتشون كل اسمي ولا مرت قجيلشيت، dhiira lama irratti yookaan dubartii lama irratti qajeelcheetti. Kanarraa dhiira lamaa fi dubartii lama irratti illee hin dallala jechaadha. Biziyaadatiin fi aakhirihi, akkuma jam'al muzakkara saalim keessatti dabarsine dhumarratti huruufa ziyaadaarraa daballeefi jechaadha. Huruufni ziyaadaa suni أغنت كدروم سيتي هذه، أغنت هذه الزيادة عن العاطف والمعطوف. يقوم جمع المذكر السالم كي تتدبر سنة كمعطوف في معطوف عليه الردروم سيتي جتار. فكنف جاء زيد وزيد كسلا جنو جاء الزيدان جن قباب نمت جتار. نهو أقبل العمراني والهنداني، فالعمراني لفظ دل على اثنين اسم كل واحد منهما عمر. عمران سني لچو عمرما عمر لما رفعتو جاء عمر وعمر أكجتشوتي سن الرادرو من بسبب وجود زيادة في آخره، سبب قرتني ألفي في نون عمرت نوف دبلمتين جتشارة. اسم مال الرا ندروم ستري عاطفة في معطوفة الرا ندروم ستري جتشارة تكرار سن الرا. akkasuma hindaan illeen jechaadha. Fahuwa lafdhun daallun ala ithnatayn, dubartii lamarratti qajeelchiti. Kullu waahidatin minhuma ismuhaa hindun وسبب دلالته على ذلك زيادة الألف والنون في المثال، ووجود الألف والنون يغنيك عن الإتيان بواو العطف وتكرير الاسم، بحيث تقول حضرت هند وهند، هند وهند كسلا جنو، جاءت الهندان جن جواب نمت جتشارا. أكنت إرى ندرومس كناف ألفني مثنى كيستي، مثنان سني كمذكراته كمؤنثاته مثنى كيست على مرف إتاتي أرقمت جتشارا. إن شاء الله نيابانون ضم الرامو بكبوته درسي اتآنو كيستي إلى اللجتشودا إن شاء الله. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.